Ati qoy. Ani koo ani gowwaa miti beektaa jedhan. Ani gowwaa akka gowwaatti ani nama baratee bee ani nama baratee nama sammuu qabu ani gowwaa miti bee akkamitti kan na shawwadda. Eega sammuu qabaatte suuraa sirriitti ilaali. So kinoo ija kee kinoo sirriitti ilaaletan jira maal ijji kee kana caalaa akkamitti ilaala. Laalte jechuudha. Ilaaletan jira kinoo fuulli kee hin jira. Hello, ashama ashama jirra jirtanii kabajamtoota Didaa Tube jirtanii mee fayyaa jirtanii jirra galanni waaqa hagayu. Egaa hordoftoota Didaa Tube har'a prankii ajaa'ibaa isheen yeroo dabartan irratti hojjettee jirti. Har'a ammoo prankii ajaa'ibaa ta'e jechuudha ishee irratti hojjechuun barbaade. Isin hunduu bakkuma jirtanitti mee qalbiidhaan nu ilaala. Prankiin har'aa yeroo dabarte ishee Finfinneedha akkuma dhufteen jechuudha. Prankii akka tasaa ta'e narratti hojjettee baay'een qaana'ee baay'ee na qaanachitee isa fuulduratti baay'ee na awwaarradde. Har'a garuu bakka hojii tan jira amma jechuudha. Viidiyoo kana record gochaa kan jiru jechuudha. Manatti record gochuun qabu minaalbaata narratti beekte waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu prankiin har'aa kun maalidha? Ani jechuudha yeroo isheen Finfinnee jirtu san dhiira wajjin akka baate dhiira wajjin night clubii akka deemu dhiira wajjin kaafee adda addaa dhiira tokko akka jaaladhu isa kana godhee eenyudha kun jedheetu jechuudha. Footoo edit godhee dhiira tokko wajjin edit godhee mana jira footooni isa kana eenyudha jedheetan ishee rifachiisa. Prankiin ishee maalidha yookaan immoo yaadni ishee maalidha? Isa kana haga dhumaatti isin hunduu na hordofaa isin jedha. Amma bakka gaaraajiin jira akkuma agartanii. Horaa bulaa'ee yoo viidiyoo kana jaalattan like fi shareiidhaan subscribeiidhaan baay'ee baay'een isin jaaladha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa isheen meeshaa wayii alatti dhiqaa jirti. Mee isin hunduu isheen ala jirti meeshaa wayii dhiqaa jirti waan ta'eef isin hunduu yeroo tokko isinitti agarsiisa. Prankii amma jalqabuuf kan didhittiin amma nama maraachisa kaa. Ilaala isheen dhiqaa jirti. Egaa kabajamtoota keenya amma ishee yaama. Mee reactioniin ishee maalidha? Na yaama. Isin callisaatii dhaggeeffadhaa. Kaameeraan akkuma agartan asirratti na shaffaneetan jira. Uwwiseetan jira. Dhaggeeffadhaa akka namaatti. Etaaleen! Etuu! Etuu! Kootti gaaffii wayii si gaafadha. Maami adda. Taa'anii koottas. Maal gaafata? Taa'i. Taa'itii kootee si gaafadha. Taa'i. Dhugaa wanta akkana hojjette jedheetoo jechuudha argeetoo hin beeku. Maal jechuudha? Inni kun maalidha? Inni kun maalidha? Inni kun maalidha? Namatu natti kenne. Inni kun maalidha mee natti? Naa ibsuu dandeessaa? Naa ibsuu dandeessaa mee? Yeroo Finfinnee jirtu san ji'a lamaaf Finfinnee yoo teessu san maal goote eenyu wajjin teesse eenyu wajjin night clubii baate kun naannoo yeroo night clubii teessu san yeroo kaaffee teessu san inni kun mucaan kun eenyudha? Ani duuba akka wanta akkanaa hojjechaa jirtaa wanta akkanaa kun sirraa Maal eegama. jedha kun qoy kun suura kiyyaa kun. Kun suuraa eenyu? Kooti. Kun fuul ne? Ahaa Suura suuraa kiyya malee kun suuraa kiyya ani uffata akkana qabaa qoy maa ilaalaa kun maa inni suuraa kiyya. Ani maal tan beeka Finfinnee yoo jiraatu san uffata akkanaa yoo Namicha hojjetu. kanas hin beeku nama kana. Eh? Hin beeku. Eenyudha? Ani hin beeku. Akkamitti naaf dhufuu danda'e? Mee natti himuu dandeessaa waa'ee kanaa? Ani maal tasii beekaa ani jechuun ana gaafachaa jirtaati. Maal jechuudhaati qoy? Ishi naa ibsi maalidha kuni? Maaliif duratti ani hojiidha yoon dhufu jechuudha. Namni wayii naa bilbila kootu footoo kana jechuun poostaa keessa godhee natti kenna. Dhufee ta'uu ilaalu. Maali ati mee natti himi. Maal irraa dhabde mee natti himi. Mee maal irraa dhabde? Amantii qoy. Amalee Tasgabbaa'e qoy. እኮ amanee እኮ natti maal yaada hin qabdaa natti himi. Yaada qabdaa? No. Anaa miti. Eenyu? Amani bakka anaa miti hin beeku ani. Isa suura kanarra jiru anaa miti. Kun uffata kiyyaati hin beektu ani. Maalitti asii beeka taadhame? Ani jechuudha Addis Ababatti uffata biraa jijjiiruu dandeessaa. Uffata biraa jijjiiruu dandeessaa maal tan beekaa? Ani naayit kilabii deemaa? Ani naayit kilabii nan deemaa? እኮ maal hafuurra callamni kinoo maamraati kinoo asitti kinoo eenyudha kun? Asii waliin hin deemne akkamittaan nama biraa waliin deema? Sijjambar immoo ani kaafees hin deemne suuraan kun kiyyaa miti bakka. Tole. Duratti ati qoy Ani koo ani gowwaa miti bee taadhame. Ani gowwaa akka gowwaatti ani nama baratee bee ani nama baratee nama sammuu qabu ani gowwaa miti bee akkamitti kana na shawwadda? Egaa sammuu qabaatte suuraa sirriitti ilaali. So kinoo ija kee kinoo sirriitti ilaalee tan jira maal ijji kee kana caalaa akkamitti ilaala? Laalte jechuudha. Ilaalee tan jira kinoo fuulli kee indee kana mee ilaali sirriitti? Na aarsaa jirtaati. Maal si asiitu na aarsaa jira malee irratti faawulee hojjechaa jirta moo maali? Ani akka ushummaatti na ilaalaa jirta moo maali? Dhugaa dubbachaa jirtaati. Dhugaan dubbachaa jira. Inuma ati na amantu. Si amanuu nan amana ture. Amma garuu akkamitti si amanu akka footoo kana naannoodha. Akkamitti si amanu sirriitti natti ibsite sirriitti na ibsi eenyudha kuni sirriitti natti ibsi. Natti himi amma. Dida naa galaan jirtu. Mataa na dhukkubsaa jirta. Ani suura kanarratti kan argitu kan anaa miti. Ani immoo bakka hin jiru isaanitti ofuufuu biizii ture. Argite. Si bilbila keetillee yeroo ati naa bilbiltu galgala wayim ganama si bilbila miti. Yoo qo'aati yeroo hunda silkii kee kaastuu maal maal qo'ee ishee ani natti hin tollee ture isin hin jenne bilbila. Qo'ee maaltu si aarsan akkatti? Anatti aaraa jirtaati? Ani mee Qo'ee dhugaa dubbachuu barbaada. Taalim na dhaggeeffadhu. Ani gize ani jechuudha yeroo kiyya si wajjin gubaatan jira. Yeroo kiyya umurii kiyya hundaa si waliin gubaa jira. Ani dubartii biraarra jechuudha dubartii taane caalaa dubartii biraa. Mataa na dhukkubsaa jirta. Baay'ee si jaaladha baay'ee baay'een jaalala keessa hin jira si galee baay'een si amanu. Garuu wanti akkanaa kun yoo dhufe akkamitti si amanu? Qo'ee namni yoo namni lafaa ka'ee suura si erge ati nama ta'a. Eechaa dhufte eenyu si erge dhalataa kee si erge kan. Namni yoo nama anaaf si addaan baasuudhaaf ka'e tokko jira. Sanatti naaf ibsa ishee amma akkamiin godhe qoyi. Achi koo mataa na dhukkubsaa jirta. Ani mataa na dhukkubaa jira. Kottu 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 Ara bakka ga'e. Kottu. Ani caalaan danda'u. kottu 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 kottu. Namni waan sitti hime hundaa namni waa walitti si naqu arginu jettee. Kottu kottu eessa deemti? Kottu eessa deemti? Mataa na dhukkubsite dhugaa. Kottu. Taa'i. Taa'i. Akka dhiira kaanii jechuudha. Sitti yeesu akka dhiira kaanii ulee fudhadheetoo jechuudha. Sirkutuun Maayii naan balleessaa hin qabu gaa. Maalidha kun? Tun annaaf kan Ani inni jechuudha. beeku. Kana akka jechuun tasgabbaa'ee si gaafadhu akka tasgabbaa'ee si gaafadhu tokkoffaa beeka. Diidhaan Tasgabbooftaa jechuudha maati. Indee? Tasgabbooftaa. Kan caaladha. Dhiira biraa hojjaa yeroo shimala sitti fudhata. Kana beekuu qabda. Amma ati shimala fidachuu barbaadde? Isaa miti. Maal barbaaddeereeti qoy? Tokkoffaa kan ajaa'ibamuu qabdu jechuudha. Akkatti jechuun tasgabbaa'ee akkatti si gaafachuu Egaa ati nama kiyyaa barataa egaa taate dirqama kee tasgabbooftee na dubbisuu qabda. akkamitti kana caala akkamitti si tasgabbaa'a? Dhiira haadha manaatii yaa beeku. Haati manaatii dhiira wajjin yoo dabartu akkam naannoo taa'an kana ilaali. Amanuu hin qabdu. Akkamitti ta'an ishii wanti kun ishii bakka kiyya bu'ii mee? Ani dubartii. Bakka osoo bu'ee namni tokko dhufee suuraa osoo naa kennee akkanatti ani kan ta'e isaa amana. Ji'a lamaaf na biran turre bee akkamitti si amane taa'an? Ji'a lamaaf na biran turre. Magaalaa Finfinnee turte. Garuu Ukkoo. guyyaa guddaa si bilbilee akkattaan hojjechaa jira akkana godhaa jira jedhee sitti hin himne. Isa waaqatu beeka ani beeku. Ati bilbilaan natti himuu dandeessaa na sobuu dandeessaa yeroo ammaa kana namni amanamaan jiru. Kanaafuu si namannu jechaa jirta. Si amanuu si amana garuu Nama kana bakka dhiisi. Bakka dhiisi ati. Waan haasa'een bakka ga'e. Kana caalaa. Kana caalaa waan takka na haasa'e. Ga'a. Namni akka barbaadetti yoo walitti si naqe ati qo'isuun jettee poostaadhaan nu naa kenni maal maal jedhamu. Ish. Ishii maal jetta ishii natti himi. Xumura. Wanni naan jettu jira? Baqa ga'ee anaa miti siin jedhe anaa miti baqa. Jaalattis dhiistes amanuu qabda baqa isa kana. Anaa miti baqa. Dhugaa jettaa? Ichi boodhiisi. Eh? Itaalis. Dhugaa jettaa? Egaa yoo bilaan si soba qoy. Egaa yoom jalqabe sana wanna akkanaa si dhoksan. Ishii akkam bakka kiyya mee Itaalis bakka kiyya bu'iitii mee naaf ibsi. Bakka kiyya osoo bu'ee. Bakka osoo bu'ee an dubartiidha beektaa? Dhiirri gochuu danda'a. Garuu an dubartiidha. Ani godhu wanna akkanaa immoo. Jaalattis dhiistees wanna kan ani akka qoy akkamti gooti jettee yaadde. Eshi. Eshi sana mana. Bakka. Ani kinoo ilaa footoo kana kutuu kurtuu asumatti. Lakki dhiisi nan barbaada. Nan barbaada. Namicha kana barbaadetanii suuraa namicha sii Namicha hin beeku ani. Hin beeku ani. Fuula isaa magaalaa kana keessatti argeetu hin beeku. Maaliif hin beekne bilbila isaa irraa fudhattu namni zim jedhee poosta sii kennee yoo deemtu akkamitti irraa fudhatta? Qoy atumtuu qoy akkamitti kana amanteeti irraa fudhattee? Amma dhisi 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 bakka dhisi dhisi. Lamaanyaa'uun jechuudha. Ani bishaan sittan duran qotu. Lakki ati bishaan itti naqin amma na arsitee mataa dhukkuba. Dhiisi barbaadan bakka na kana caalaa na arsiin. Yaa gooftaa koo. Dhugaa lakki dhiisanii mataa dhukkuba irraa barbaadan bishaan itti naqin barbaadu bakka. Si dhukkubaa jira miti? Bakka gahee barbaadu bishaan itti naqxaara bishaan mucaa Ofii keetiin na arsitee na Ishi bareedduu kiyya dhiifama. Jechu boqqoo. Maa bareedduu kiyya. Maal Mi'ooftuu kiyya mi'ooftuu akka dammaa. Maal jechuudha kun? Viidiyoo sirratti hojjechaa jira laala. Prank hojjechaa jira. Dhiifama dhiifama bareedduu kiyya. Dhiifama ka. Ani akka guddiitta si baay'ee si amanu. Mwah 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 bareedduu koo. Kabajamtoota Didaatiyo. Prank irratti hojjedheetan jira. Dhiifama wajjin. Nan balleesse. Dhuguma sammuu si dhukkubeera nan balleesse dhugaa isin jedha. Kabajamtoota keenya. Baay'ee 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 natti aartee jirti. Dhiifama naa godhi bareedduu kiyya. Garbachuun mataan dhukkubeera kaameraan ittiin dhiyeechi. Ishi dhiifama dhiifama ani akka dammaatti si jaalan baay'ee si amana. Maaliif waggaa 250 biyya biraan jiraan? Sin amana dhugaa si jedha. Yooma akka akkaataan ati haasaa jirtu suni sirumaan piraankii ta'uu danda'a jedhee yaadni maanni kaamerichi sirri hin jiru viizhinichi immoo Eshi kinoo. jedhe. Kanaafuu ani dhugaa dubbachuudha aareera jechuun mataan nafni kiyyaa yoo ho'aa jira aara keessa. Dhiifama kaa bareedduu kiyya. Maalo maalo dhugaa sin jedha yoo na jalaa gadditu beekna si jalaa hin maradha. Dhiifama kinoo kinoo mwah Kanaan bareedduu. akka sirrii gootee naaf ibsita. Egaa kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube akkam jirtan nagaa keessanii dhiifama naa godha. Aara hin danda'u silaa hin beektan isinillee dhugaa dubbachuudhaaf baay'een aare. Koflamuu. Dhiifama naa godha mee akkam jirtanii narratti deebiseera. Sirratti naa waan nama fuulduratti yaa aduu sana nan qalee. Hin gadhiisu jedhee guyyaa meeqa guutuu kaa'annoo viidiyoo san wayim dileetii Ture viidiyoo hin ture viidiyoo tureeyyuu na kadhattee gadhiisi naan jette. Akkasitti gadhiisee tureeyyuu. Murdatii nama meeqatu na laalis takkaan murdatii na. Meesii haa ta'u nagaan nu taa'aadha baay'ee isin jaalannaa. Baay'ee baay'ee isin jaalanna kabajamtoota hordoftoota Didittii Tube har'a dhugaa isin naa milkaa'ee jira. Isin hundume viidiyoo kanaaf subscribe fi viidiyoo kanaaf laayikii sheerii godhaa wanta sadi naa hojjedhaa subscribe godhaadha laayikii godhaadha sheerii godhaa akka subscribe naaf godhan Yaada sheerii keessanis godhaa. koomentii irratti nu barreessaa. Yaada keessan immoo warreen Itaalim jaalattan Itaalim argaa kee didhaa naan jeena. Dhugaa dubbachuudhaaf anaaf ana warri na jaalattan warri ana na aazantanii sheerii naa godha. Garuu Warra ana argaa kee naan piraankii jettan kiyyarratti immoo naa godha. Piraankii kiyyar piraankii maali? Kunoo asuma irratti miti. Ayi dhiisi wal beekna isaan waliin. Nagaan nu taa'aadhaa baay'ee isin jaalannaa. Mucayyoo maal qaaqxi? Piraankii anaaf si bee dhirsaaf niitiin jechuudha. Maal tokko jedhanii yaadni mammaaka. Dhirsaaf niitiin tokko. Kana baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Horaa bulaayi mee piraankii biraatiin hin dhufnaa. Ittiin bohaartanii jirtan jedhee nan yaada. Nagaan naa jedhaa, horaa bulaa. Koomentiin irraanfatinaa.